Hafiiza. Ilaa danda'an kuma barannaa. Sijaajaa fidii Hafiiza. Sijaaja haasalaa taabanii sana dubbiidha. Hordoftoota keenyaa prank. Prank isin goone isin hundi ilaal. Prank. After mana san jira. Meeshii biitti kutaa after mana san jira. Kaa kaa duruu. Takkanaati gaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kottaa kottaa aftira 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 aftiraan jaayisuu deema. Achumaanuu prankii ajaa'ibaa akkumaan arreessiniin jette guyyaan irraa guyyaa prankiiti. Maal jechuu deemta yoo ajantan taate, Fatiyaa fi ani baay'irratti prankii dalaguu deemna. Prankii akkamii beektanii? Baarfaan beektanii meeshaa kana namni dhiirri manan taa'u deeman namaa wajjin gabba'anii saniifuu akkamiin godha, akkam godhuu deemanii bira ala keenyeetuma arraan tana nyaanni hin jiru, kun kanuma furaadhaa jennee irraa dalaguu deemna. Achumaanuu jaayisaan asii godhuu deema, isaan ala keenya ulaa cufnee nyaanni hin jiru kottaa jennee prankii irratti dalaguu deemna. Gaa hordoftoota keenya, takkanaatis hin jenne, gaa nu faana turaan afeerraa teenyaa. Bye bye. Jecha salaadhaan isin garsiisa, akkaataa isiniif isaaniif itti keenya sanii isin garsiisa, barbaadaaf itti keenya sanii isin garsiisa. Takkanaati gaa hordoftoota kiyya, nyaata saalaa isaaniif akkamitti keessanii jechuun keessaniin oolamu. Timiraa fi bishaan akkamitti keessanii jechuun keessaniin oolamu, kottaa walumaa kalaallotaa isin garsiisa. Kunooti egaa daawwattoota keenya, Hafiizaan kaameeraa na jabeessite azaalee jira, ni furra. Makiinaa dhaabuu jiranii dhagiyaa sagalee. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Sultani azaane. Hola hola hola. Wayyaa akkas taana. Awwal. Walbaa walbaa. Nama wajjin baay'eessa baay'ee kan. Nama wajjin baay'eetu. Maal nama wajjin? Keessumaa irra jiranii ture. Maal? Hola hola. Maal jettee? Maal jette? Fatima gaarii mee naa gartuu? Waan. Suuraan kun egaa itti gabbaa kan dhukkubee waan. Waan goone. Na dhukkubee. Hafiizaan illee kan mana jirtu godhi jennaan, yoo ati godhi hin godhi jettee. Yaa ati goone godhe. Hin jee. Kophaa yoo taate ati deemtee dabbarta. Fayyaa nama dhufa. Akkasuma taane dhukkubee taane jiruun jiruudha. Mataa kun akkaan. Hin godhin jee bara mataan dhukkubee jira. Mataan kun daree ijaanuu arguu hin dandeenye, mataan dhukkubee jira. Amma xiqqoo furraan xiqqoo wayyaa godhan. Dhugataan kee. Kanaafis jedhe daawwattee nama wajjin dhufu jira jechuu qabda. Nama wajjin dhufu jijjiirre mana bakka godhatu. Mana dhukkubee mana dhukkubee. Kanas dubbee hin ilaalama. Silaa kanaaf jira namaa wajjin dhufu jira jettee silaa na bilbilte. Namni Gaanii namni kootu jira jedhu murroo. Keenya nagee ala keenyaa ali keessumaa. Inni namni dhaga'e. Keessumaa kana hin jiru. Ilmaan dhaga'e. Akkam. Dhiifama qaba. Akka inni godhamee lafa dhiyaa guyyaa keessumaa jirtu hin jedhamu ta'e haruma dhabama haruma keessumaa inni jedhamaa hin jedhutti. Dura akka godhamee. Kan godhama. Ila bishaan fudhadhaa. Irra nyaata. Yaa murataa dabalataa nyaata. Ati gurmaa fudhannuu Amma shibira amma waan godhanii laata. Basiidhaa godhee keessatti kan. Wanti kun nama bilbiltee namatti ni himu. Tara walitti hin jiru. Tara yeroo magaalaa miti qotu illee jiru. Bilbilaa yaada dheeras mataa akka wayyaa dhukuu jira. Wallaahi mataa qabla jiru jira. Namummaa fayyaa ta'uu mataa dhufa. Amma dirqeen taa'u jira. Sooma rabbii fi laata. Alhamdulillah. Hangana kurra nama. Alhamdulillah baru alhamdulillah mena. Dua kami cuma gani. Alhamdulillah ni waan jirte biraan furan sunnaadha. Furre isii didee silaa gootee waan ta'eef distii gootee. Sini ada buat atau enggak tuh? Magaalaa cuma. Yoo ati goone goone jettee. Amal ni biar dari kita kita. Isiin dhukkubni bilbilaa kun beekna. Esate kisi beberapa. Deema magaalaa biraa kottaa. Dia ada apa? Nuufillee jiru hundaa kottaa. Apa? Haftee nuufillee hundaa kottaa maali? Sampai nanti kita nak kata jalan nanti nak kita. Ada yang orang nanti nanti. Halaas bilbilli facaanis dabaluu hin dandeenye nyaata jaawwata. Awwal dhiifama gormaan isee. Awal di faham mana? Awal lo tadi. Awal di faham di faham. Jechuun aftiraan kun erga hin soomanaan dhiifama nama godhan. Di faham. Aftiraan jira jedhanii dhufanii. Kami itu. Jechuun gaarii soomanaa oolanii walumaan soomanaa oolan isaan keessummaadha dhiifama naa godhan isheen immoo hin balleessan dhiifamaan kadhadhu. Sanii natti badina sooma. Raata ni godhan moo godhan. Berapa ni kalau? Merah tu. Amma si godhan. Amma kan godhan. Amma godhan. Merah ni. Duuba nama bilbiltee akkana bitadhaa. Soomana hin balleessin. Samaam soomana kan balleessu mee waan kana salaamee. Ayyee. Piraanki Biraan taa'an gaa. Warabaa kanaa irratti godhu saamusaa godhu kun ballee qorree dhufne zaaqan piraanki nama. Kanas biraak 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 Forsaa kana eegalu isaan ga'umsa qabdan laalu jenna awwal eessa fiida dhaabbe. Baan eessa baa. Warabaa saamusaa tokko karaarra nu qonnee dhufne. Kunoo kunoo daawwattoota kunoo aftirri as jira. Ay lafa dhahee awwal tafe. Yoo cuma maa gadi hin baasina. Shaadumaan deemti. Daasii beekaa. Piraankiin biyya tana fakkaatti. Hawwataa ere baa baa hayya. Annan dhaabbattee Kunootti gaa daawwattoota kiyyaa piraankiin biyya tana fakkaatti piraankiin kiyya milkooyitee jirti. Dhiifama naa godha nyaachaa dhiifama godhaa qaba. Amma isaa gad nyaattanii dhiifama godha. Baa awwal bayaan dhiifama naa godhaa piraankiin ishee godha. dhiifama amma nyaatu jiraa. Egaa. Amma nu qonnitee inni Hafiza shorbaa fidii. Shorbaa fidii nyaachaa rolle. Maal soomanni soomanni. Beelaan jira amma piraankii Yoo godha. sooman zaatan karaarra nama hin piraanki nama godhu. Kunis egaa daawwattoota kiyyaa dhiifama naa godhaa. Piraankiin kiyya taataa kana fakkaatti. Furuuf deemna. Assalaamu alaikum.